Baakii koo. Wayyi. Bareedduu intala Oromoo. Yaada Oromiyaa kun. Makii fi Ibsishaan wal fuudhuufi. An soban se'ee ture. Baabaa koo baguma rabbi kanaan si ga'e. Ani namanne wallaahi sanni. Qaallichi kun fuudhuu dubartoonni qoyyaa maaliif isin gubaa? Shawuu shawuu! Maal rukutamtee beektaati? Maasiraatii rukutamtee beektaati. Ashama, akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show? Har'a viidiyoo kabiraatiin istuudiyoo keenyatti deebineerra. Har'as akkuma beekamu viidiyoo bohaarsuu bashannansiisoo baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Istuudiyoo koo waliin yaadeera isinii galee yaadeera. Atuu danda'ame iyyuu akkasitti otoo naan madde natti tola isinii galee, atuu akka namaa ta'e akkasitti naan madda isinii galee. Viidiyoo bohaarsuus bashannansiisoos kan irratti dubbannus illee baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Kan isinirraa eegamu jechaadha. Kan sirraa eegamu jechaadha. Subscribe gochuudha. Subscribe gochuu akka hin dagannee, subscribe 100,000 nu galchuun qabdan isin Oromoo. Oromoo 60,000,000tu jira. 60,000,000 keessa isayyuu 100 galuun dhabu. Akka tokko daddabalaa jira. Ijoolleen akka jiruun dhalataa jirti. 100 galuun dhabnu jechaadha. Oromoo 60,000,000 keessaa subscribe 100,000 dhabuu jechuun baay'ee isaa nama gaddisiisa. Baay'ee isaa meemiin sassatinaa Oromoo. Oromoon sassatinaa hundi keessan godhaati meemee. Viidiyoo koo nama 10,000 oltu ilaala. Nama 10,000 ol sana keessa namni 5,000 goonaan viidiyoo akkuma argitan dafaati dhaqaa subscribe godhaa meemee. Har'uma mucaa gurbattii kana gammachiisna meemee. Har'a gurbattii kana gammachiisuu qabna jedhaati. Irraa kaastuuti. Irraa kaastu giseen 100,000 galee. Yoo kaasu feetan illee 100,000 na galchaati kaasaa. Maa jara soddaan argine akka jarri itti tokkichaan akka jarri itti 100,000, 200,000, miiliyoona galanu. Noo Oromo. Baay'inaan nutu caala. Moo isintu dhaqee jara sana jajjabeessaa jira. Nummoo 100,000 galuu qabna. 100,000 seenuu qabna. Viidiyoo kanaan biyaan salaa namni 5,000 ol subscribe gochuu qaba jechaadha. Viidiyoo kanas akka inni nama baay'ee bira ga'u meeme. Like, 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 atu namni tokko hin sassatin. Like, like gochuudhaan jalqabaan isiniin jedha። እኔ like ለማግኘት አሁን ሁለተኛ ዓለም ጦርነት ጋር መሄድ አያስፈልግም። ሁለተኛ ዓለም ጦርነት ጋር መሄድ አያስፈልገኝም። ጀርመን አልሄድም። ጀርመን አልሄድም። ጃፓን አልሄድም። ጃፓን አልሄድም። እንደ ወያኔ ትቀጠቀጣላችሁ። እንደ ወያኔ ትቀጠቀጣላችሁ። እንደ ወያኔ ትቀጠቀጣላችሁ። Meemiyaarras meemiyaarras akka nu dulloomne wanti nu ibsu akka dheengaddaa meemii isaa walitti deebina. እሺ karameellattii kana beektu, Dastaa karameellaa dhiirri duriidhaan Dastaa karameellaa bitee fi janajjana jedhan, dhiirri durbaa akkas ture. Okay, waan baay'ee irraanfatame. Sumunii farankaa 5, duudee 10, shilingii beeka lama maqaa jira itti fayyadamtaniitu maal ittiin bitattanii beektanii? Meemee koomentii irratti maal ittiin bitattanii beektan? Sumuniidhaan farankaa 10 namni bitate yoo jiraate as keessa ati ilmoo 10 qabaachuu qabda. Keekittii kana isa akkanaa na gaafadhaa, isa akkasii na gaafadhaa. Keekittii kana ija qabdii, afaan qabdii, baay'een jaalladhan ture ergasii. Laastiqiidhaaf burtukaanii xabbastanii beektu? Ijoolleen dhiira kanaan xabbastee beekta taanaan, ijoolleen wanta kanaan xabbasanii gurguddatan jechaadha. Ijoollee amma dubartoota aazaa godhaaran silkiidhaan jechaadha. Teelegiraamiidhaan iimoo uma ta'een aazaa godhaaran. Warri jara kanaan xabbasee bare laa. Burtukaanitti kanaan immoo dhiisaa mana barumsaatti. Baradoo, baradoo, baradoo jennee barree nu ilaa. Yeroo Amaaraan nu barsiisee ta'uun nabu. Baradoo jennee barre. Maal jedhama afaan? Cabbiin jedhama? Mee maal jedhama akka afaan Oromootti, maal jedhama? Sii kana hoo, sii kana. Wantattii kana ammaa dhiisaa, wantattii kana dhiisaa. Ilaa, maankaadhaan nyaatamti, amma iyyuu jirti natti fakkaata. Ergasii nyaadhee beeka laa. Biyyi taphattee beektaa? Akkanaan hin jenne malee laa. Namni dur biyyi taphatee bare amma yuutuubii hojjetaara. Ana fa'i. Karameellattii kana shilingiidhaan harkatti guuttattanii galtu manatti. Saayikilii faazarii. Saayikilii faazarii namni jedhu hin jiru as keessa. Kan jara durii ture ilaalin. Saayikiliin kun kan jara durii. Sooftittii kana beektu. Sooftittii kana. Wal beekan ture wantattii kana. Caammattii kana ijoolleen shamarranii beektu kana. Caammattii kana. Maxragattii kana hoo? Maxragattii kana. Mastaawotittii kana babbareeddanii baatanii beektu. Akkuma argitan seenaawwan durii akkas kana fakkaata. Poostii baay'ee garaa na nyaate tokkon isinii dubbisa. Jechi kun baay'ee garaa na nyaatee naan isiniif dhiyeessee akka isin of eeggannoo akka isin gootanuuf jecha jechaadha. Mee namni akka koo jiraa? Dafqa koo waggaa 4 dhabee jiraachaan jira. Amma of ajjeesee yoon boqadhe maal taha jedha. Ilma namaa hin amaninaa wallaay jedha. Birrii koos dhabee yeroo koos fixee. Baay'ee tokko garaa na nyaatennaan wanta kana isiniif fidee asirratti wanti isin jechuu barbaadu, please, shamarran biyya alaa hojjettanu, shamarran kushiinaa arabaa keessa jirtanu, please of eeggadhaa. Maallaqa keessan akka argitan hin baasinaa. Bakka argitan itti hin baasinaa. Naman amaninaa. Achi teessanii mana isiniif ijaaraa, akkasin godhaa, akkasin isiniif godha nama jedhutti birri keessan hin erginaa. Adaraa, adaraa keessan. Yeroo keessanitti hin taphatinaa. Please, jaalalli isin qaqqaba. Jaalalli bakka qaba. Silumaa namni isin jaallatu maallaqa isin hin gaafatu. Please of eeggannoo godhaan isin jechuun barbaada asirratti. Gara viidiyoo har'aatti. Hello. Siinin maalin eessatti badde? Eessa jirta? Safara kam jirta? Naannoodhuma keessatti dhiyaachaa jira. Achuma dhaabbadhu, na eegi, achi hin deemin dhufe. Kootu ishii. Akkam jirta miti? Ati garuu baay'ee nama aarsita. Maal asi godhe? Har'a waggaa 21ffaa koo ta'uu isaan beektu, har'a guyyaa dhaloota koo akka ta'e hin beekta. Maali baga dhalatte illee naan jette? Kana maal waan guddaa gootaree? Kanarraan immoo waggaa 21ffaa kee bara namiti kan kabaje. Baruma baraa waggaa 21, baruma baraa waggaa 21 kabaje. Maal waan nama ajaa'ibu miti. Akkasii miti, kanaan booda akkana bira hin geenye. Na biran gahini? Dubartii mataa hin qabne wiigii ishii baastee uffata wajjin miicitee haftu sitti ajaju. Maal jechuu keetti? Immoo jechaadha. Yeroo ciisu kan siree irratti fincaa'u. Yeroo manaa bahu biddeen 1, 2, 3, 4, 5 jedhee kan likkaasitti kennee manaa bahu. Yeroo ciisu kan kurruuf kan muuriin hin gallee sitti faradu. Tole bakka guyyaan dhaloota koo fa'aafu baay'een si jaaladha. Ani isin barbaay'een si jaaladha. Arrabsi koos immoo akka eebbaatti ilaali, bareeddu koo, baay'een si jaaladha. Yeroo baay'ee wanti asirratti isiniin jechuu barbaadu, coupleoota hedduu, coupleoota galtanii wal araarsuu jettanii, isiin akkasii, isiin akkas jettanii gaafa jarri wal dhaban jechaadha. Hin haasa'inaa, namni wal jaallatu isintu hedduutti arraffamaa jechaadha. Akka barbaada waliin jedhanus, akka barbaada wal rukutanus jechaadha. Love is blind jedha faranjiin. Hedduu kana immoo viidiyoon hojjedhe TikTok irra hireen seenu ibsishaadhaaf makii ooroo namni mabruuk maal maal wal jaallatanii jedhan, wal jaallatanii miime waliin ilaalla. Baatii koo. Wayyi. Bareedduu intala Oromoo. Haadha. Ani isuma dhugumaa ijoolleen kun osoo walitti qoosaa jiruun se'an jechuun jira miti, TikTok irra walitti deddeebisan walitti qoosaa jiruun se'an. Garuu jarri taarikii biraa keessa, seenaa biraa keessa galanii taagabinyaallesh waliin jechuu jalqabaniiru jechaadha. Viidiyoo baay'ee jira kan jira waliin kan ilaallu ta'a. Rabbiin walitti ga'a walitti jechuun seeraan oolu ga'a. Naamusaaf kabajaa kan warri guddisee ulfaateef baqabaa namni eebbisee jaalee ililfadhaa ga'ee jaalee ililfadhaa ga'ee jaalee moosina ijoollummaa wiilirraa dabarsee kuulantaa bultiidhaa mana keetti galtee jaalee ililfadhaa ga'ee jaalee ililfadhaa ga'ee jaalee. Agartanii namni akka inni itti gadhiisaa jiru argitanii? Seenaa biraa keessa galaniiru. Meemee. Achi deemi baafadhu. Aboo, waan jaartiin tee siin jettu dhagaye kaati. Jaartiin tee isii qofaan si arkuu barbaada. Aboo, usaatii jaalfadila. Akka namni kumni si arguu hin barbaadu. Jaalfadil nu dhiisi bannaa isaa jijjiiratu yookiin I'm immoo sorry. I'm sorry. Jaalfadiil. Yaa. wal hiinee jirraa. Wanni si godhu jette reefi tana shamizii. Jijjiirradhu. Godhi. Godhi. Kazza sirba hindii. Tuubbaas ta'ee. Jijjiiree Alatti jettee barsan duuba alatti mana keessatti hin jennu. Gizeen qaama kee ilaalu jijjiiree naan taane waan ta'eef kun as biraa'u waaw jechaa jiran hin taane. Qaamni kiyya maal ta'e? Namaatu waaw jechuu jira. እና እንግዲህ ምን እናድርግ? ምንም አታርገባል። Boona nu sirbiree boonaa kiyya sirbiree agarra. Ila an jechoota isaan sinii jedha jechoota Hacaaluu. Ayyee nuu jedhu. Yaada miti yaa kaa yaada gaariidha. Fooloollee deebisee asumaan boonaa okay. Dhage hin feene uffata piinkii keessaa qabu hin jaaladhu an jijjiiri. Hin jaaladhu natti hin tolu. Suuqiin jirru. Naan ta'u waan akka gurraacha adii qabu godhadhu. Kan waan jecha Hacaaluu keessaa kaan jettee kan gumaa mana gumaa lixxaa ilma haa akka jiru sun. Yaa. Isa san jee. እሺ. Walaloo gara lama barraa tokko sii jedha. Waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe. Wallahi sagalee akkuma Hacaaluu wal Harkiseetu beekama. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa'e. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen harraafne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e. Hammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaanitti almahaa jedheetu afaan koo xaafu kan ta'e dhufe kashan ta'e. Wallahi sagalee akka Hacaaluu godhu mucaan. Ati har'a argiteeni? Wallahi har'aan arge. Dee. Garuu asirratti wanti isin jechuu barbaadudha. Ijoolleen baay'ee walitti fiduuf yaalaa jiru. Isayyuu jarri miidiyaa irratti egaa akkas ta'anii keessoodhaan bilbilaan akkam ta'aa jiru. Kana tilmaamuun dadhabamu. Wuy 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 wuy. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baabaa koo baguma rabbi kanaatti ga'e. Ani namanne wallaahi sanni. Facebook irra olii gadi faffaca'ee jiru suuraan ilaaleen ajaa'ibamaa wali baabaa koo. Tuma umurii kanaan jiru baguma rabbiin kanaan si ga'e. Alhamdulillahi rabbil alamin. Silaa warri shabaabni dhiisaniiru. Dhiisaniiru jarri kaan. Baabaa koo asheetii kanaa wajjiniin galgala ga'e alhamdulillah. Wallaahi hedduun gammade ijoollee warri naa gammaddan koomentii jalatti naa barreessaa please. Abbaa kootiin kun mucaan kun ጓደኛ koo turte wajjiniin baranne. Mammoo kunoo hin fuudhe. Alhamdulillah. Ani wanti na dhibe asirratti wanti na dhibe ijoolleen maaltu isin gubaa jarri birriidhaan wal jaallatanii jechaadha. Walitti wal fuudhanii moo isin maaltu gubee yookaan heerumuu isinis bakka heerumuu namni akka fedhetti jiraata miti maa akka tokko isin gubee qaalichi kun fuudhu bakka shamarran akka tokko jeeqamtaniittu. Jeeqamtaniitu viidiyoon dheengadda hojjedhe irratti iyyuu abbaa ishiitii akkas akkasii waan baay'eedha isinii galee. Bakka مبروك مبروك numa مبروك jennaan isinii galee مبروك. Shawuu shawuu! Maajiraatii rukutamtee beektaati? Maala xibabe maajiraatii. Maajiraatii bacha bacha godhamtee beektaa? Maajiraatii qoolmata jechuu keeti. Hangi As. Hang jedhamanni. Hangi. Hanging jedhamanni. Afaan Ingiliffaatiin immoo. Rukutamtee beektaati? Hin beeku maa na rukutuufi. Bakka asirratti tokkicha illum goota iddoo jira as jirta miti girgibiitiin jira miti iddoo kan mataa tokkicha. Kana booda hoo? Lat Kana booda hoo? Qulleessuu dhagaachiin booddee kiisii aan ta'e. Ahaa. Maajiraatii narratti talamaammadde. Hin baranne ofii. Siraatu dhabame malee immoo baranne irra barumsa. Dandeenyu deebii. Tireeningii narratti hojjechuuf egaa maajiraadhaan mataati. Si malee maaliin qabaree shawaa? Ani sirraa jammaruura. Maal jammarta? Maajiraatan mataati. Araan cawaataatiif akkana jedhan qalliidhaaf akkas jedhan. Miti. Miti. Qalliifidha. Sittana agarsiisa. Relax! Akkanatti tamaaf. Relax! Showuu si malee maaliin qaba jedhee. Makaatee dhuftee إنا لله وإنا إليه راجعون jechuun nama jiru tokkoon hin hin barbaachisu. Barnama jechaan. Naaf gaalaa si hubadha obboleessa kiyya. Kanaafuu ati amma ni jirti. Amma jajjabaadhu gaalutti hin boo'initi. Jajjabaadhu amma baay'ee godhiif amma gammachuu ishii kanarraa qoodami. Qoodamuu hin danda'u. Oromoon manuma ollama isiitti illee taatu mana naa ijaaru akka ganamaa galgala argu. Gaafsan dubbiin badde. Laam. Kolfa imimmaan qabu. Boo jajjabaadhu. Ati ilma dhiiraati jajjabaadhu. Garaa nan balleessin ani hin danda'u. Garaan kiyya timantiimi. Warri gastee Yoo akka garaan si hin banne barbaadde mucattii jalaa nuu baasi gurbaa fuudhuu hedduu kana jalaa. Alla aboo dhiisitti hin kaayini. Fuudhee barboo. Fuudhee tuutan baana sila. Lama fuudha sila. Ay duuba maali? Makintaa. DJ maa dhiisi ati DJ dalagaa kenniiti. DJ dalagaa ofii maa dhaabe? Ati dalagaa kee hin dhaabin kalaas. Noobil Bakka Habibi. baxabbaxxee gaa baxabbaxxee bar maali yoo rakkoon kee? Yaa Rabbi. Amma ati Makii wanta amma DJ godhate sama hojii ofirraa keetti. baastanii bareeda. Ni bareeda godhadhu dhugaa. Goraadhuun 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 ni ni bareeda shukuti. Wallaahi ni bareeda. Itti kaayi itti kaayi. Awwa ati guyyaa michoodha jalan barreessin Noobel. Hin balleessu an guyyaa isii silaaniin tolcha kana caala tolchuu deema beektaa silaa bira jiraadheera addarra dhungachaa faa akkasii gonfoo kanayyuu anuma itti kaa'u ture bar maal ka mataan nama kaa'an kun. Annaan taane kun. Nabiila ati rakkoon kee maali amma? Rakkoon kiyya sii ka. Bakka kuteetu jira hee jee hee jechee jechuu wallee jiru. Eshi Jira kan dhufee hoo hayyee galatoom. cufadhu kaal takka. Aboo maal taate ati? Waan Takki irraa. takkituma qofa cufadhu takkituma qofa. Akkam ta'uu deemta giseen cufadhe way guud. Sitti himaa cufadhu. Kennaa kennuuf heddamu maali? Eeti ja'a sapiraayisii dhabannaa zamaan hojii akka cufattu please. An beene kan cufadhu jee an bultii namaa keessa seenu cufadhu jeenee ani. Anillee hin seenu garuu. Hunda keessanuu maqaa takka takka yaamurra jeetii bara oluma isin qabuuf zamaanoo waame. Cufadhu kaamakii. Ilmaan nu keessaa dhume jedhana. Maali ante an cufadhe Fi doktoroonni imimmaan fayyaadhaaf illee gaariidha jetti. Cufadhu kaa. Akkam ta'uu deemta? Sitti hima wallaahi sitti hima Bar cufadhu. Noobel maal taate cufattee turte mucaan? Ayo kama dhugumaa cufattu amma takka qofa jechaan jiraami. Taate sirraa dhugaadha. Ee kama dhugumaa siin jechaaraan. Mee wallahi laazim jee. Wallaahi kama dhugumaa siin jechuun jiraan qalbiin Wallahi wallahi nama nama nu beekee an jireenya kiyyatti. Wallaahi dhuguma siin jechaara takka cufadhuuti eega sitti hima waan sitti himu barbaadu. Umuu balleessee barsa argii tiyya balleessi waa hundi na jalaa babbadaa jira. Baddu deemsa argiin ta'e inshaallah. Sargiin kee hin badu hundee. Okay banadhu. Maal argite yeroo cufattetti? Waa'ee godhu maaliin arga uumaan argine. Kun homaan argine? Akkasuma jireenyi kiyyallee siin ala homa takka hin arguu hin danda'u. Hayi. Hayi addarrakaa. Hayi. Hayi. Matsaafaa kamirra Arumsichi biraa dhufe osoo arumsichi ayinu. Maata. kitaaba kamirra dubbiste akkuma waa takka martinetti jireenya kiyyallee akkasuma. Jechaan onni matiyya keessaa dubbise homa jiru. ልብ ያለው ጄ የሰው ሙሽራ ይዞ ይሄዳል ጄ ድልዋሌ ዱላኔ ሌ ጃንጌ Achi siraa jiraadhe homa takka na dhaabuu hin danda'an. Taankiin nan dhaabu taankiin osoo kaayiroo jiraadhe har'a. Ayyee maala amma maala haa taanu obboleessa kiyya. Jilbiinfadhee qalabatii sii kenna yaaboo. Way makki. አዋቲ ብላሽ ሞቹ ፈቱ ጅርተ ምጮ ነው ብራ ተሰራ ሰው ጅርቲ ቤኔ ጋ Oromoon duraan sagalee namaa taati amma dhiiste Oromoon amma bakka sagalee namarratti taati iyyuu mee sagalee nuu ta'a. Akkami osoo an jaaladhu mucayyoon na jalaa heerumte. Oromoo Wallaa makkii akka har'aa takka rifadhee hin beeku. Wanni xiqqoon na rifachiistu beeyte waan jabaatin na rifachiisa har'a. Mee bayi mee viidiyoo si ilaalama. Imimmaanuma kiyya kana laalu xiratiin ati hin goone hin jiru. Hasbii Allah. Abjuu na diddiimatte makki. Shugguxii viidiyoon bahin Nobel laatti xila viidiyoo. Wallah. Bismillah wa ni'mal wakiil. Na guddisi, na guddisi. Yaa. ኧረ ቀስ። Way hafuurri dheeraan kun maali, hafuurri dheeraan kun? ኧረ ቀስ ኧረ ቀስ። Isi bakka amma jajjabaadhuun boo'ini. Jajjabaachuu hin danda'u. Haga makkiin jajjabaadhu naan jettutti. Taane. Naan taane maal ta'e qoyi? Dhugaa miti naan jedhimee makkii. Ayya, hafuuruma suuta darbi, hafuuruma suuta darbi. Silaa wanni ittiin hafuura darban ka biraa. Hafuura darbi du'aa kana. Wallahi. Nama ajaa'ibdan, hafuura akkamii suuta darba bannaa? Maakini beektaan amma dura hojii dabarsitee jiraatis dubbadhu gaa, heeruma jettee kan ittiin godhatiniiti. No, ani guyyaa tokkon arge gasti kiyya seenee malee hin beeku. Guyyaa tokko hin jedhiin, sobii, wallahi makkii hin sobiin, soba hin beektu ati duraaniyyuu. Obboleessa, guyyaa meeqa si argite maal ijoo. Guyyaa lakkaa egaa guyyaa kanaa agartee keessatti an duruus jala oola akka yeroo wayii eenyu jedhe sila. Gubbaa gannaman beekanii jalaa ol nama beekan maleedhaan si jala oolaa si beekaan. Ati garuu nan beektu gina eegana arguu eegalte guyyaa meeqa. Torbaan akkana ture mana kiyya gasti eega seenuu eegalte torbaan takka akkana ni ta'amu. Gastii eega seenuu eegale torbaan takka, garuu ka osoo gastiin seeniin ka'an si jala oolee bulu guyyaa akka hagam akka ta'e ati hin beektu anaaf rabbii malee miti. Antu beekaree, an san hin beeku bar. Ukkoo ka. If keessa jaalachuu turteeti if keessatti. Ee, namuttuun himni rabbii fi ana malee namuu hin beeku. Isii gaa Duuba amma guyyaa ishiin heerumaa, guyyaa sargii ishii dhuftee wanni himattuuf maal fidde jetteeti meeti. San duraa obsite numa na obsitu. Mee akkamii oolta guyyaa akkanaa kana argaa? Amma Noobel cidha ishii jee wanni jedhaafta malee sa'aatii sila itti fayyadamtee, sa'aatiin kun mushurrichillee dhufaa jira, isa san wanni jalaa tursiisaa jirta malee kan maakii hin jaalanne Oromoon hin jirtu. Dhugaa. Yoo jaalala ta'e jechuudha. Kan kanaaf mee atillee wanni jedhiiti obsiiti, gurbichi hiriyyaa kennallee ta'uu mala waan ta'eef. Ammas beekaa koo, shamarran as jala jira, warri heeruma fadhu haa dubbisaniini. Haa isanitti obsu. No, nan dubbisini, lakki, nan tasgabbaa'uu hin danda'u beektaa, silaa numan tasgabbaa bakka makkiin heerumtu kanatti tasgabbii hin qabu. Nama jaalatan bar waa inni jaalateen jaalatanii fi isheen illee nama jaalatteetiin heerumaa jirti waan ta'eef nama jaalatan ammoo waan inni jaalate san yoo jaalatteef irra namatti tola malee guyyaa akkanaa kana, guyyaa sirbaa kana sirna qabuun gaarii taaree Noobel. Sun gaarii miti garuu. Maakii banuu, viidiyoo banuu, artistichi uffatee jira. No, qoy, no. Lakki, lakki, Banin, banin, onnee dhoosee taasisa hin banin. Takka Noobel hin xiqqeessa. Noobel. Koo namni hafee Noobel. Kufaamee qoy atis. Dhiira qawwee fi jilbiinfannetu jaalalaaf jilbiinfata jechaan sun dhugaadhaan arge. Noobel, ati dila kana hammana kana turtee jirtaami, obsitee jaalalli waraana of keessa qaqqabdee turtee, hamma kana turtee, gaafsan wanti isitti yookaan isii mariisiftee waan akkanaati jettee guyyaa takka dubbattee osoo afaan hin baafatin, har'a immoo guyyaa gammachuu isii yoo dhuftee akkana jettu xinnoo amma sitti hin dhagamu. Silaa jaartii namarraa maal fadhee, nama jaartii namaati bara. Ni kaan hidhame. Jaartii namaa, jaartii mana namaati ta barbaaddu Oromoon, garuu an jaartii namaatii miti makkina gammaa jaartii namaa hin taane. Ajaa'ibaatti dhufe akkamarra. Oromoon jaartuma namaaf feeti. Qubee qubaa Maqaa sitti sabaan nu balleessite. Noobel. Yaa. Ay, Oromoon jaartuma namaaf feeti. Ajaa'ibatti dhufe kun. Oromoo hundaa miti bara. Garuu jecha dhugaa dubbachuu fi. Makkiin amma hin heerumne, dhugaa dubbachuuf. Hin heerumne miti, hanga silaa dhaqqabachuu hin danda'an irraa ni qaba ammallee. Namni dhaqqabatte dhoobeen wanta kana amma mushurraas baasuuf deemaa jirraati nuti. Ammam garam dhaqqabadda jettaa amma viidiyoo cufi, viidiyoo mushurraa baasuuf nuti amma du'aayii godhiif mucattii gammachuu irraa Banaa qoodan. Mushurrichi uffatee jira. Yalla nu bani baaba. Viidiyoon bana moo walleen bana? Wallee. Nu bani. Isuma dhuguma maanni makiin yookaan heerumtee achi nurraa qabamu. Ijoollee dhiiraa waliin hin makin, sii galee, ijoollee dhiiraa waliin hin makin. Siidhaan jechuu barbaadu, xiqqoo mataan sii banaa dhala. Asaris qomni sii ijoolleen musliimaa akkas yeroo siin taatu bareedduu miti, haguugamuu qaba jechaadha. Naan galle anayyuu wanti isaa naan galle. Meekan walumaan ilaallu ta'a. Ibsishaa giddinu isa bira deemuun giddiidha. Viidiyoon irraaf qabdee dhufe kana fakkaata. Isinitti tolee, isin bohaarsee, isin gammachiisee yaada. Hamma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti, Oro Show.